Mario, Mario, igan dawo to tafi hordo to ta gammada sho to ban kana akam giftu baga ayyan recha nagan sinin gahe sinin jinna turban da barte kana kesa recha hora finfinne ya kazumat recha hora arsadi wali refanne da bar sinin jira akasumas mo guya harda recha malka atete wali refanne debine ummanni kenya baha iha kaba kibba ufata ada hiddu babbareda te ufachudan gara malka demudan waqa sa galati fatejira undum tikesan bagagesan irech recha naga irech fayya guti argatan isni fata ujen marre dawoto ta kenya recha raga manatiyo astebino ammo kesumman kenya jalqabammo imma walle recha uju walqabate fi akasmas artisti yero amma kana arti oromo kesatti bifa adda fi akasmas immo arti oromo sadarka sa gudisuda ufejiru artisti oladema waldisa baye jaba yomiyu alfi hamile ho ada garakana tinasi matati turtinin walin tasisu hordofaje biye guddo fi ummata balda tajajila bagattini singejin Ethio Telecom بنك روجي غمتا أوروميا بري هاران كان نغا كان جالالا في كان قدنا كسينير تواو أيانا غالي بنك روجي غمتا أوروميا Artist Yomiyu, baganagan nufte. Baganagan. Cheers. Akas. Ati recha fakate nufte torban kuni. Torban rechati. Okay. Torban dabarte kana kesa. Recha hora finfinne fi hora harsadi dabarsine. Amma muguyana recha malka atete ti. Kasmas malka wane durati rechin kabajam. Bagatin sige. Bagoluman nuge. Rechi darbe kuna kamture. Rich jerwe kun anaf rich jerodufu jerundu anaf gamachuda ayan nan kabaju richada iriyoni ki yas matin ki yasimbe kani ayanaf idu bayin la tu garu rich kofa special yeah an special day kaba daimu ma ki yarjal kabe matiojin lewan dufu anaf rich wan ayana gudat ega gogati jechuda ayani akunamo ayana anaf wanguda fite dufe konserti bayo jenni oji bay busy turte baraka busy turte ya ega recha jallochu ke kanani bare walle recha mareo jedu ojechu ke barana narge walle sun wagala magute rana tifakata youtube ra kanana narge ru walle mareo jedu sanu afan laman hojette walle baye bareda teeda يوتيوب رتس إلى على طول ولا سنة ولا بعد إيه نمت تقولوا إرجال ساس كان نما جمع شيء سويتي ولا كانوا كم تين هجتة جالل مر ريتشارا كاتي تمو كم أكجل كواسيت دايمو ما كي يرجل كبي وقع كذا جا كذا طرب الفجر ريتشا هوار سدير ريتشا وجن مر أفنى يجوا وقع كذا جا كذا طرب ما تيجين أوفيرو بيكو ريتشن ديم نما تيجي garu hiriyoni kiya so arte rojetu hiriyoni kiya ak yero horar sa de demnu nama no jinjira jiren ak mal amluko ta ka tinqulna jiren miti ak sitilalu so ani amun nan ara so ke kuqa makaba ke sakiyet jechula akantanim bekna so garu ga fasan jiren si arte na arsa garu nama arte yo tatwamu arti dan devista so amo ero devisto amo when a positive taydan so rechi mala katay afana marifan isani fille worri orma sakke rechi mala katay agar akka dagahan janni ho janni so iri nam namo jin jiranu garu jijire jira sirbakanan no jin dufani jirani jollem bayen oh ergasi ergasi bakanan so okay sirbasun me partin sum mal jira yadatta sagalen
popular ta namni hundum tu beku mareo mareo je chajel kabdagaru party na fana marifa safa majer tu ni moy baga o ya mareo le bendi regaga jada o ya mareo so ka ganra bate gara bachaki birati wan duftef galat wan galata galchuf wan taif so galata galata galchita wan as nugetef nugehef jette ericha urar sadiret sanif isasan wan symbolic taidan agar si sudaf yalle video salle iriya ki yojino jenne yerosan so sirbaki jelqaba wai ericha wan taif gamachu gudanga ba ega afan amarifati nisi ittigote jirta afan romoti injira amma irobaye namonni malsi injira namma namni heddun sirba recha yero jedam sirba romoti wantef saganta romoti wantef afan romoti qofa dubachu afan romoti qofa sirburatti tiyefat afan lamanin makte akkanat ummata tagarsisuke hiriyon sata namonni ka malsi injirani namni bayin aka positive wana positive te comment positive te nakenne namni bayin jechuna namni bayin le jalate jira jolle namu akakiyetti magalake sa guddatani akakiyetti kuqama sanjiramiti jelqabasufne yewet isasan amarifan ibsunko namota anfakkaten nif sagaleta te magalatti guddatati jette isatti guddatati magala kamitri magala adamaatti guddatte magala adama achu adama mutidalatti guddatati achu mutidalatti guddatati wow ega magala nadama yoruba iramni bayin afana marifa fayedama ati afan romo fi walle romo akas ada romo baye sabekta dugar bachu raf jolle baye akata guddana kesta udanda garu wanni gara walle oromo kadatti mo sigalche walle afan oromo ti walle sun narrajirata jette walle kamittin egalte jalqabarra kasian sirbota afan oromo artistota afan oromo arguudaf matinki yelle artike sewan jiranif argundanda sanif bayen jaladdas garu ofto qabda jalqaba namni dumni hammayuma ofto da so jolle amadufanif le damsa damu barbadu oftau qabani so an afankwam sirita sanjuru no felcha garu ama perfect ali baye bereda one rat is think of no felcha afan rakoyo jirate garu ama siriti barecha jira oftau wan barbaduf so senaki yebasu wanden barbaduf so ummetakiya wanden lof agar sisu wan barbaduf sani afan romo filadde garu afanota addadanille sirbudenda garu kanke garu fuldura kanumaketi yero baye jolleni magalatti guddatani yero afan romo sirritti hindubaddu jedani yero yadan namni bira afan birati nakati wallistu ibba namaratti godu isakanan dande su jedani ibba nakasiyo sirrenture kanandures I think saw rakkasa walle jedam afana marifati nisbaste turte karasa namfa demu barbada turte an jalqa bero jalqa wellisun yadem beku jalqa barra ani muzika tabachuda muzika tabachuda an jalqa be iriyoniki yamatiski ani bekani qinde somo fedinqa bamale wellisu guya tokko yadem beku waga sadikana kesatti jalqa be male garu wan natti dagahame afan kamiyu atau garu basun barbada so iddo sanirat studio yero bay studio nola wanna nadagamisan wan basu barbaduf so garu wanna positive te afan kamiyu atau garu wanna positive te ummetaf debersun barbada wanna positive te yote anrakon qabu amman bodelle afano taddadan le sirbudan wallisu sirbudan des ega kubati jette amati qindesa muzikati kinde summaranis egalte wanni kinde summaramo si egalchi se akkan yadut abbanke kinde sa muzika wogotan diddaman kan darban kan kesa muzika oromo kesetti nama ashara gudda kae darbe wallisto takanne nak zariun wadajo adam harun
addisu karrayu kan kan walisto ta hedduraf nama muzika kendesa ture artist Samson Brano abba ke ran alte kendesu mamu ofuma keti yade kendesa ta undanda wanjete mo muzika tibubu awan guddatef keyboard yo jinin komunike wan turef gara muzika kana tigalu dandese of europe ku muzika njalada dugadu bachudaf akamita kayem beku muzika dagom jalada bayin jalada muzika garu kan isanamo matin ke lamanu muzika ke sawan jiranif saminle so kinde sachi mada sibota fan romo duran jiran baye sani kinde sejra halloda we adisu karray jette ta zariuno dajo albumi albumi dan albumi gutu gutu kinde sa gutu gutu dan so zariuno jin albuma sadi ol hojete jira namo ta baye da kan hojete isastaw denda garu anle fedim guddan qaba arti kanaf chechuda wan muzik esa ratte qofa fedi qabachu am sisterinko injalatu muzika injalatu garu an fedi kiya baye muzika wanteif so tari malje chufani keyboardi akatti ahmed fakenya namu bayen muzika na kamita katapata mu yumbe nunu tan gafum erguma guddanne keyboardi mal arga ergatane muzika ne atigaru jolumma rakaste keyboardis arga wan guddatef walisto ta baye swan bektu fi akkasani fanta udanda fajete yadde bekta namota bekamo walisto ta bekamo nami jallatu fa gafa argitu ekka bilunta ubarbada fajete namati jalqab dejira akkasata unamati barbad jalqab akasin jereti muzika esata un barbad namni anaf gud nama guddajechun akka muzika esa enyu ta u barbad turte akka muzika esa akuma abbaake ta u barbad turte akka nama birata jalqab abbaake ta un barbad akuma daima tokko yoga fatte hironisa abbaasa so achira ansiamo nama baye link sifadu of bk sirritero du fo elias melka arge sirbota isa dagawun jalqabe bak achiboda ndevine bak sirrit of arge bak isarret muzika ni ojjetu muzika ni kindesu daga baye jalade elias melka kindesu tuta biye kenya kesa jalade elias melka baye jalada moti kindesu tuta yes biye kanati jechu ndandama inni silma urumoti galu busa waqni hamaru baye mucaci mala qindesu qofasitun ta inni akuma ke kanammo walisto ta heddu yedelo heddu walisto ta heddu daf akuma tamajette yade kon ifsachu barbada satjettu yade sa ifsachu gafa barbadu barrese walisto ta heddu fkenne walisto neddu nakasani gamasana ndeman ta sature qindesa baye jalatamu abbanke ga duran kende summa muzika oromo kana kesetti nama baye bega amo kende summa hindabe sanu bara dukkana san bara heddu technology nille akamma kana infaganne kesetti muzika heddu kende sature amo muzika dabe ramo ottumu fe kende sajira amma ojjecha jira garu baye miti kanu fe di sati fojjecha jira so an bakawu era ati bakawu ani bakawu era technology mfaji jirama dufe wanti think in lesson software mal gun dufadu isakana abba ke situ durse argetti agar sise walira baratamu akami yero walink in lesson studio fa ke setti hala kamiti ndabar situ inni isan baye dinki sifarchun barbada yero hal warra durisan yero halli mijofni kessataani wan baye hojjetan dugadu bachuda garu computerin dufe cubase software cubase jedamu kessatti dufan isan qindesu dan jechuda noamo fl studio fayedama wan electronic ta fayedama isani ramu tiqo addada yero am baka hala adunya jiru kessetti tiqo acoustic music fi edm kan jedu jira nuti kan hojjennu experimental edm wanta ef tiqo addada software ni le fayedemnu le adda ni cubase fi fayedema garu ojikenya njalata ani le kan isan jalata sirrit garu fedida wonna fedi fi yero fiddu amo sirrit fayedemu qabda amamo yero nkenya yerone kana ma darga gesa mak yeron kenya akabar badde muzika banke kende se kesa kan ati baye ndaganne yero hunduma sagalen sa si hawatu fi sit tolu kan yadatu kabda baye da
كان عديسو كرريو لا كان ولولو كاغير سان جديما وديكو كانغران زيرا ديرن ديرن بريدا باي باي بريدا وغاد بوتشو ام ماتسي انسي ولس وليون نجالد دوكسان انيو يو جولما سات دوري بك تاغا تيفين دقيقه مراسه قفا ده كان ني دربو اي تيفين متا نسا دقيقه صدو ما كان يجال ترنتا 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 يعني هنا مون اك كان سغلي بريدا ولستوتا كينيا دوبان مو موسيقى غندي السودان دوبجران هدو سانين بك كان في ارتست سامسون برانو اما تكود لوما جران تفكر اي young young genal ega si ilmangafa eh til ilmangafat omrin keme kayumi ditemisadi ditemisadi oh ega dawoto ta kenya dargagges umri bayetika umri ditemisadi isuma duga ti dar ditemisadi malif so otoni bitinjere malif so eh umri kiya namni baye wambeku eh so bun le imbarbach umri namo waqatu sikin mal ayruba ye noni wari darga gessa jedamnu ko le umrin ko namni ba yenin be ko ante no wari darga gesse umri kenya ba yedu bachum barbanu yaro ega yomiyun umri sa sirrinu tihmejir egan yomiyu ati wallisa qofamiti shubisa qofasmiti qindesa muzikati si inde summa muzika kemu kesuma akuma sele dubacha turte styling amma modern te yokin amma ya kana kesetti electronics music wana te fayedem tunet fakkada an leba imbe ku wan muzika garu namo jalala muzika qabu wanan te electronic music in fayedemta yote mine electronic music in muzika wan adda adda artistoni hedduniti no jetani fi addunyan duran bektura malto adda satasis electronic music jechun edm jedama wonto ta sagale irrafudattu ama acoustic music erojenu wonne barame jechuda bandi won sagale won muzika anjiran miti meshale muzika drum jira keyboard jira saxophone achumet live kan tabattu sagale san fayedemte sagale san qofa fayedemte sagale jiru qofa fayedemte kan hojettu acoustic music jedama kenyamo sagale barbadi sample golchu dandeesa akarat umu dandeesa sagale barbadi sagale majiru rayu sagale brano kana rukutte akasagaliti galchu dandeesa so freedom gote kuni akka mesha arti mesha muzika to kutte fayedemu dandeesa so freedom baye qaba freedom gudaka culture retomo eroje tuamu baye si fayeda so sagale won jiran dage turra kate sample gocha wonahara umudaf dirqamamo sagalensun keyboard idan yokan guitar idan dufun qabu computer idan qof fayedemu dendesa sagale wonadad irretti jechu acoustic music erota ogaru sagalin dagahamu gutuma gututti meshan sagale dagetu live taw qaba yokan sagale pure yero masana tabatame senu qaba pure yero arrange ta ele yero bahu pure sagale won live it an tabachudaf keyboard nama tolu tawdanda garu amma kenya fusion ida amma nuti edm qofamiti kanojen meshale galchini ojechu dandeyi fuse gochu dandeyi garu walitimaku dandes so freedom ya art garu namni bira tabachu danda amma wand ati itikendesu token kendesu makka tamatti de majurtu kanani walle sambra akka kan akka ke kanatti tabachu danda indanda kas kana be kudaf kendesu qabda jalqaba kendesa ta u qabda oji kana ojechu daf yokan namni si ojin jirachu qaba namni kendesu kendesan ciman tokko si ojin jirachu qaba generi kana kes namni jiru ojechu da garu yondandenye generi kana ojechu indandesu nuti of kendesa wan hojennuf salpadan nu si famma salbada ofi kende sita ofi wallifta bakatti senam bekta bakatti bam bekta wanundu masabek biya kana keset biya etiopia kana keset namni genre muzika kana ni yokin gosa muzika electronic music jedam kana baye be kame amma adunya ratiyu amma sadarka able america jiran gurguddo jini wali mallatte su kangaye gurba rofnan jedan sana
roofnan muuziqaa baay'ee bareedaa afaan oromootis afaanota adda addaa walitti makuudhaan baay'ee muuziqaa bareedaa hojjetee biyya kanatti gosa elektirooniik muuziq jedhamu kanaan beekama. Inni gara biyya alaatti inumaa Ameerikaa fattiyyuu akka barate dhageera. Atoo akkamittiin fidde ogummaa elektirooniik muuziqii kana biyya kana keessatti taphachuu eessaa sii dhufes? Dhugaa dubbachuudhaaf jalqaba EDM kan jedhan san hin jibba. Hin jaalladhu. Muuziqaa sanillee jechuudha. Dhagahullee. Gosa muuziqaa sana. Jalqaba kiiboordiin taphachuun jalqabe gitaariin baandii keessan taphadha. Jalqaba akoostik muuziq. Baandii qabna ture. Reggae taphannaa, muuziqaa adda addaa taphannaa, weellistoota adda addaadhaaf. Kiiboordii. Isa san jaalladha. Garuu ijoollee arguun jalqabe muuziqaa Skrillex kan jedhu sirba tokko jira kan hojjete. Isa san ijoollee naa fidanii. Dhagahee achi booda ijoolleen EDM hojjetan na bira dhufu jalqaban Abeeniin fa'a Yoonii Mucaa jedhamu. Yeroon dhagahu sagalee baqa freedom qaba sirriitti freedomii qabda. Waan barbaaddee hojjechuu dandeessa. So freedomii guddaa qaba. Saniif baqa faanii jalqabatee jechuudha sirboota EDM-iidhaan hojjetaman baay'ee dhagahuun jalqabee achi booda baqa. Amma isa malee wanti biraa baay'ee kan gammachiis. Amma wanti ajaa'iba natti ta'u amma muuziqaawwan aadaa jedhamanii aadaa Oromoo jedhamanii beekaman rukuttaawwan aadaa Oromoo jedhamanii beekaman hedduu isaanii tiraansfoorma gootee jirta. Amma muuziqaawwan kee hedduu isaanii gaafa dhageenyu ispeeshalii odaa awaardii irratti isteejii irratti natti parfoorma gochaa turte baay'ee ajaa'iba ture. Akkaataa aadaa tokkorraa gara aadaa tokkotti deemaa ture baay'ee ajaa'iba ture. Muuziqaadhuma nuun dur beeknu itti guddanne hedduun keenya dhagaa turre bifa addaatiin hojjetta. Akkasumas immoo fashion naayitii kan bara kana Irreechaa fi Numaan qopheessa irratti iskaayilaayitittis muuziqaawwan nati qopheessaa jirte hedduun isaanii muuziqaa aadaa fakkaatu aadaadhuma jennee dhagaa turre garuu baay'ee moodern ammayyaa ta'anii hojjiniini. Walitti hidheenya cimaa qaba. Akkasumas muuziqaan kee warra manaa jedhu baay'ee muuziqaa aadaa namni hedduun beeku namni hedduun ittiin wallisaa guddate garuu bifa addaa wayiitiin tokkoon hojjetame baay'ee gammachiisaadha muuziqaan sun. Gosti muuziqaa akkanaa kuni aartii Oromootiif gumaacha gochuu danda'a jettee hin guddisa jettee yaaddamoo namoonni tokko tokko meebii komatan jiraachuu danda'u. Muuziqootuma turan walitti makanii gochuun kun sirrii miti. Muuziqaan qulqulluu ta'uu qabaafaa warri jedhan jiru. Akkamittiin ibsitati kana? Namni kan barbaade akka dhaga'uuf filannoo kennuu qabda. Artistoonni keenya ammallee jechuu kan barbaadu dhaamsallee dhaamuu kan barbaadu baay'ee beeku osoo hin taane garuu filannoo kennuu qabna. Namni filannoo argachuu qaba. Sirba wal fakkaataa baay'ee dhagahuun qabu. Namni isa tokko filate namni EDM jaalatu jira. Namni akoostikii jaalatu jira. Garuu akka filannoo yoo kennite filata. Sirba tokko wal fakkaataa tokko yoo kennite maalirraa filata? Wanna jiru qofa dhagaa. Nuti filannoo kenninee jirraa jennee. Kanaaf hin dirqisiisinaa muuziqaa tokko qofa akka namni dhagahu. Filannoo baay'ee anamma fakkeenyaaf nama akustikii baandii laayivii jaallatu ture. Baay'een jaalladha baandii laayivii yeroo parfoorma godhanii baay'ee na gammachiisa. Amma garuu gaafa muuziqaawwan kee kana dhagahu jalqabu kun fulduree muuziqaa keenyaa jijjiiruu danda'a. Fulduratti muuziqaan Oromoo sadarkaa kanaan ol guddachuu danda'a jedhee akkan yaadu na taasise waan ta'eef jechuudha. Kanaaf filannoo keessan fayyadamuu dandeessu? Filannoo uummataaf filannoo dhiyeessita. Janarii baay'eetu jira. Amma addunyaa irratti yeroo ilaallu namni akka fedhii isaatti itti dhagaa muuziqaa. Janarii baay'eetu jira. Nullee janarii EDM jedhamu kana qabannee dhufneerra moodern kan ta'edha. Uummanni gara duubatti jira jedhamee yaadama. Garuu uummanni addunyaarra sirba bahu amma bilbila isaarratti waan arguuf namni deemeera. Artistii caaleera namni garuu akka duubatti jiru ilaalama. Namni yoo kenniteef kwaalitiidhaan yoo kenniteef namni dhagaa. Garuu barsiistuu kanammoo argineerra nutis konsertii bara kana ati dhiyeessite mataasaa irratti
namni hangam fulduratti akademee fi jaalala muuziqaa akkasii akka qabu ija keenyaan argina. Baay'ee jaalateera. Garuu yoomiyyuu muuziqaan yeroo ammaa kana teknoolojiin hammuma EDM maarreeti jettee teknoolojii muuziqaa kana dubbachaa jirtu. Muuziqaan biraa fi teknoolojiin biraa baay'ee qindeessitootaafis wallistootaafis challenging wanti ta'e dhufeera. AI. Suunoo AI beektaa? AI irratti yeroo ammaa kana walaloo keessumaa afaan Ingiliffaatiin sakandii sadii keessatti walaloo barreessite. Sakandii sadii keessatti AI applikeeshinii suunoo AI jedhamu irratti sakandii sadii keessatti qindeessite yeedalootti gootee ummatatti gabaatti dhiyeessuu dandeessa. Chaalenjiin AI'n gama qindeessummaa fi wallistummaatiin dhufaa jiru kun akkamitti ilaalta? Hin sodaattamoo? Maaliif sodaan? AI kana akka carraatti ilaaluu dandeenya. Nuufillee hojii baay'ee salphisaa deemaa jira. Wanna amma dura miksingii fi maastaringii yeroo hojjettu yeroo guddaa sirraa fudhataa ture. Preset jechuun AI jechuudha. Presetiiwwan hojii kana kee salphisuun sooftiweeriiwwan adda addaa AI'dhaan hojjetaman baay'eetu jira. Nuuf nullee ni hojjennaa. Namni ammoo miira namummaa san waan barbaaduuf. Namni dhaabbatee akka wallisu dhungatee birriitti facaasee. Isa sanillee waan barbaaduuf. Addattis birrii sii kaa'ee si oliin bashannanuu waan barbaaduuf. Waan barbaaduuf garuu nu deeggara. Wajjin hojjetu. Teknooloojii. Yoomiyyuu muuziqaa yeroo qindeessitu muuziqaa wallisoodhaaf wallistootaaf ta'us hin qindeessita. Akkasumas immoo saawund iskoor yookiin immoo muuziqaa maali kun fiilmii jalatti namoonni dhaga'an iskoorii ta'ee jala deemu hedduu qindeessiteetti. Hangammaatti kan ani hin beekne muuziqaawwan meeqa qindeessite kan kee fi kaanillee kan nama biroollee. Muuziqaa wallee yookiin sirbaa kan nuti hin beekne kanatti qindeessite muuziqaan beekaman maal fa'i? Akkasumas immoo saawund iskoorii yoo hammam hojjetteetta hangammaatti? Saawund iskoorii fiilmii 40 ol jedhama. 40 ol. Iskoorii jechuun sagaleewwan fiilmii jala kan jiran achi booda ammoo saawund tiraakii jechuun ammoo fiilmiidhaaf kan ta'u muuziqaa tokko. Muuziqaa guutumaa guututti. Kan baay'eetu Amaariffaan kan hojjetaman. Filmiiwwan Amaariffaan hojjetaman hojjedheera. Qindeessuu irratti baay'inaan fookas kan godhee hojjechaa jiru albama keenya irra ture. Saniif isa san irratti istiidiyoo keenya cufnee. Kan nama biraatti cufattani. Baay'ee kan hojjennu keenya irratti hojjenna. Isteejiifillee muuziqaa qopheessina istiidiyoo keenya keessatti. Muuziqaa ammoo ijoollee piroodiyuus godhuulee hin jiranii. Ijoolleen albama. Ana booda kan bahan jechuudha. Isarratti fookas hojjechaa jirra. Fiilmii garuu amma dhaabneerra malee baay'ee hojjenneerra. Fiilmii tokko nuun hojjettu ture fiilmii yoo fuulduratti hojjenna. Sirriitti hojjenna. Kanaan waadaa nuun seenee jira. Fiilmii tokkoo fi saawund iskoorii nuun hojjette. Waltajjittoo yoo mul baate egaa qindeessummaa irra turte wallisuu eegalteetta waltajjitti yeroo baate hoo yaadatta? Jalqaba kan akkasiin jedhetti wellisuu yaadeen beeku wellisuudhaaf. Ani meeshaa taphachuun barbaada qindeessuun barbaada jalqaba jechuudha. Akka carraa Oromiyaa Artiinsis keessatti ni barsiisaa ture dura jechuudha. Asiin hin booya asiin muuziqaa caqafataa jechuudha. Barsiisaa muuziqaa ture achi keessa. Waariyaa Artii isteejiiwwan Waariyaa Artii kan jedhamu. Nan beeka. Achi keessa. Isteejiiwwan Waariyaa Artii baay'ee babbareedaa hedduutu. Ni hojjennaa ture. Yeroo san ijoolleedhaaf muuziqaa yeroo qopheessaa jiru. Mee jedhi gurmee wajjin na fakkaata sirba tokko wajjin haa hojjennu naan jedhe. Hin amanne garuu haara jedheeni baqa haa hojjennu naan jedhe. Yeroo sagalee seennu yeroo dhaga'u humaan jedhu. Sagaleen kee bareedaa? Humaan jedhu ture. Bareedaa? Saniif iddoo san yeroo dhaga'u jechuudha. Sagalee namni baay'ee sagalee isaan jaalatu na fakkaata. Garuu jalqaba riikard gootee yeroo. Waan wiirdi ta'ee si dhagahama jalqaba kee waan ta'e. Si dhagahee baqa haa ta'uu jennee isteejii irra baanee jechuudha. Isteejiin sun anaaf baqa waan guddaa. Isteejii kee jalqabaati. Jalqabaa ture weellisuun jechuudha weellisuun. Achi booda uummanni baay'ee
سعرينسا بكا وان كان أرجيم بيكو بكا سو نكسي فتنم إيه باي جالتي أمني نم باي توتري أني لي بكا أشبودا نم نباين أكود جدو ستو إيه كان بوديو جيتشون كبجتياد أشبودا أبيني فا هيريوني كي جراني كيندس توتا جيتشمو جيتشودا هو جيتشو كابدنا جراني هو جيتشو كابدا سو جيتشو جل كمني جيتشودا أشير راجل كمني بليس كان أفضل شماني إرجاسي إتمو فوتي شمان بق ونن توكو جتشون بربادا مالك تيم بيكو ونن هارا توكو غرو موسيقى توكو كيس ور موسيقى أورمو كيسات في دو برباد إذا سنارجت إسانيف سون وان سيميل كائنات تفكاتا موسيقى أورمو كيسات وان هارا توكو وان في دفتنات تفكاتا بركنا بردر بكنا أودا واردي رتيس ولفتتا بركون موكو متسيلة جتة ريتشا horafin finne jala bulti ratti waltaji wan sadi wal jala jotte jirta isaduramo waltaji numan fashion recha fashion night kopese retto jotteta stage kani millennium hall yokim galama barkumette simmo stage baye gudda namonni kuma kudashani ol ratti argamen ratti stage bal asana hojjette jirta ميري ستيجي غودا كانا وجيتي بيكتا ميرا كميسيتي اغامي غافا ستيجي سنرو ستيجي مينيم غودا توري باي انسوداتي ستوري باي دوغادو باتشو قبنا وانا كان جولي دوفاني فيلي سو ستيجي غودا كانا يوارغيتو باي انسوداتي توري غارو ومني باييدا ستيجا كانا وجيتيم بيكو انا افكن concerti oromo keset isa guddana fakkata actually yes. Wallistot heddu fi yu stage guddana isa concerti oromo dabbeta oromo tinakasiti akastojeta argembe majal qabati barade ngadda ture kan barana kallamafati so aka audience tokoti yarolalu nu mangalate fachum barbada stage gudda ture wona professional teeda hala qopinisa achikes backstage yarolaltu qopinisani baka when a professional movie one adada kon concert rock opesan akargi to fakata so jolle chichimo da baye sanira wan baye igna nulle cerra nulatani ach hojechu kenyaf sangalete fachun barbada stage sanirti baye perform gocha turte namaharam fakatu akata rakake kujitu ejira akazetta baye umanni jalalani mira adda tokkoni silala kaninni ture mirri guyasan ture adda ture yef amaga yero baye yero derbe siro garwal tajitta firamtu gare yomiyu yechatu gare damo bandi kap mali gare ni jidan namasi jala kabujira mali jira gare kabna akabandi tilala mudanda so injijira yero yerot باندي في غري كينيا كيساتي بان موسيقى استون انجراني توري غار يرو ميلينيمي مالي موسيقى استوتا ماسينكو تابتان ولوللي تابتان كراري تابتان بايتو جرا شوبيستون انجراني سو انكونا موسيقى هارو يرو ولينكونا ولينو جننا جولي بايدا جولي امو باك فوكال كانغودان جولي تشيمودا نو جينكن وجتها ترن باية تجمو تراني ساني لين جراني نما باية دا سو كرودا كرود ماني غريمة توقتاتني غري توقتاتني وجو جتو يجور موزيكا كي فاكينيا في نمني رو يوتوبي را سرچي قد او انس يرو باية يوم يو يرى يرو نمتيمون والي كي باية زوي ورمانا نما هدود افنرغي نمني هدود اكم ان اغيني والي كان جد اما نمي agaw akan san yero san taasisa ture garu yomiyu yero jede makan ke yomiyu qofada cuftu ke sette alfi jeda makaba ke malifin barresine yokinni alfi jechuni yumaini wan angle way wan ta efi mali adet alfin makahad akoti bayin shinjalada so bayin nadegerti so sanif makashi dagahum barbad astage yero bahu so one to correct alfi akajilam barbad energy nata so sanif wanna jalatu tokko ammo makake fulure ro tau energy sita sanif makashi akashin jejjebina sita tu jejje egan kabajamto ta dawwato ta kenya hati yomiyu
artisti lafaul ufa baye jabate kana ishinis artisti da sila dubanne jira abansa kendesa music ati artisti da hati sasemmo arti oromo ke setinama wogadi gidama ol arsa kafalte fi artin kun sadarka to ko fulur ta ka guddatu nama tasisa turte mare yomiyu gaba mare yomiyu gara waltajitiro afferu malif surprising ko ne yadu rankan kai artist alfia reso gara kana taffe rejira yomiyu surprise go chu dafi hamle qada nasi fata bagana ga dufta bagana ga kam yarta naguma baga madde ilmi ke baga kanan si gahe bagana ga dufta bagana ga na akam jistal nagagala naguma mi igan da wato ta kenya kuma sala jenne artist alfia reso shubistumma dan wogota didaman darbe kana arti oromo ke sana majiru akam ture imille ke wogota didama kuni miri shubisumma kun akami alfi bae bareda yaw jiruf jiren na ke satti wan bae sikunna ma bae bareda garo arti daf uf kennete wan ojettu fi wan dadabbinni kan keti sitti mudda ya yoruba ye barasani arti egaltan sana wanti arti ra argamu malak ninjiru kashi ninjiru shubiftani me bibirid batoko far gattani yo galtani garu hanga kan wagga makana arti kana ke sitti dabarsu wanni si dande si semal fedi jalal fedi jalal jalal ammo shubisu update mo alfini itto mo fufte jirtila sa jal qawa wagga didaman duratti bandi odana bi ke santure achim boda mo yugara urji adamatte shifting godi wogakuda torba fecho wogakuda torba shubisator wogakuda torba gudu kana fakkanati daima fakkata jenda sila yomiyuni umrin ko digdemi sadi jede in sob da jacha turre hati ke yu digdemi sadi fakkata yena amma garu wogala mana sitti kara teatra ti shifti godeir acchu magaru urji adama kesat bandi masana kesat bandi masan kesat jirane garen teatra gare teatra kesan jira magara teatra shubisu akamitti ne galte ti jilqabaf shubisu ma akamitti ne galte jolumma kera kaste e galte mo erga guddatte kate e galte mo namaduri ganda kesati shubise namarakisu turte mo gare mana barumsa shashamannetin dalade guddade oh shashamannet dalate guddade eye bodar shawabaha bandi odanabi dabudaf achittinu wol dorgomsisani dorgomisan kesatti darbe boda gar adamat shifti gode shashamannet dalade gar adamat gale odanabi kesatti dabar kana fi jolumma numarani bandi ke sitti eh jolle wanka kuda jaha kuda shani ta ekan kasitti ega shubisuma kana ke sitti clip he duratti hirmatani jirtu akasuma stage garagara he duratti hirmatani jirtu kan shubisuma yero amma kana muti ko gudate jiranatti fakkata kan durisin ti jirtanira garagarumma duri fi amma kana kamitti laltel amma bare da jira amma bare da jira nutu kara qabsisne arsa kafalle amma bare da jira amma tukonu dulomne ke sabane male dulomne wan dulomne amma bare da jira yomiyuni gafalallu stage ratte barakanas gafa mulatu baye subisa cimal akawallisto takani namu mawallise bu waytun ta ini natti fakkata kendesu qofasmiti gurbani wallisu qofasmiti shubisus baye jallata sirra barate shubisu kadalat shakal sistebe ta manakeset shubisas manakeset tanfrida manakeset tin shubisna garu eninis fedimatu daumma keset da ette onne jada de memale ani akka gara muzika tis dufum barbadu ture
akuma jalali muzika tin sen garo su ki ser genio achas debu muzika to fit na tudufa kana fe fedi ma daum marane kane muzika tin niskal sidor katurte roti daimum ma dani muzika fa tabadde yokini wa muzika kanan barachu barbade fa jetteni bektemu atiyu barno ta ko farati focus ko ci barbade maati nundu mucani sa yokan wanna gudda ratta ka tawo barbada isan le wan arti kesa jiran hala jiru wan bekanif rakko gadado arti oromo kana kesa jiru wan bekanif nucala amma yero ya rosan yero ya daddu santun amma na daga amma male rosan baka najibani na fakata baka muzika yero urgamtu garu amma yero ya daddu barum san yero ojete baka hala jirenya gari akajiratuf barumsa akabaratu barumsa baratte katijiramtu matinu dumtu ambarbadu garu an baka baye wanjaladuf tepi najala cufte demte ayen gamme wanto kositapsisa wanto kaso jolle wagga jaha torbata etan enne jacho muzika eni yu jala cufe sinjede entere cufetane brawon niseda guyya tok kesumma way dufe birri way latif birri san fudate bade magala da kepi bitate oh birri gudda kenna me bijechu yero san birri bikaga birri disadidi ba birri sin bita birri fudate tanatti nimne fige dake bitate tanatti de bodaran intume akamitti magala demte bitte de bitte osonatti nimin oso makina ni sinyate de nimtume kumeke summa sangege se guandebu ta etan asinin boya asin muzika cakafata itu hagana tanane baka bodar tepis muzika sbaneti akairo tokotoku dagaten akabarum se satis kwat go chani ture guddata demnanin ini yusan macala irra fedin isa muzika matti itti kastanaan imma mucaan kun namba sede ini yu tichufe itifte yomiyu garu akata namma abanke kendesa muzikati ati kendesa muzikati hati ke shubistuda ati waltajira ti shubista so akatan ati itti dalatte kun matikira gutu gutu alte tamo environmentin ala kana jiru si wan influence gode kabagar inis tiko baye dibakaba kanisani sirs lef wan baye fudadera garu baye manake settile tawdanda amu hoji nakabate demte ro baye ro demen fil ro demen muzika ro tabatan bandin ro tabatu daga baka ro undan daga practice ro godan lala so sani fedin nake setti sirritti baka shubistuma stepify gane katti shubisan akatti waltajiraje tukuni yero san tabatan sana wan argitemo wan si shakal siste kabdi erga muzika hatabatu jedamte gadi difamte bode si shakal siste bekti shakal akas godin beku du gadu bachu da firiyoni ki yelen anjedu shubisa ndende alle jede iyadu garu akanuman muzika yeron dagawu ala rukutta sa fil gode akanuman tabadamale shubisa agas maras ndende ajede iyadu shubisa baye dandesa no war arge alfiato wan shakal siste way kabda kan shubisu fa amam wagala ma sadi as anis yaw qarabran qabu mira masi fudadde wan te jajabe swan te amo malto sitaga magaru sadarkanni irage he
jaalatamummaan ni ummata biratti fudhate stage gurguddaan irratti wallisaa jiru kana gaafa argitu maaltu sitti dhagahama siin? Baay'een gammada. Dhugaan akka kootiitti baay'ee duubattiin harkisee jedheetiin natti hin dhagahamu. Maaliif akkuma fedhii isaa daamummaa saniin osoo barumsas galchee ni cimsisiisee jiraadhe har'a kana caalaa deemaan jedhee yaada. Umrii isaatiyyuu duubatti kan deebise anaan jedhee amma qonnaa keessaan galaniyyuu amma baay'een jaaladhe dugda duuba isaatiin akka inni cimeetan akka sirritti bahu gochuun dirqama kiyya waan ta'eef ammaan booda yaa fudhadheera. Kan biraan wanni baay'ee natti tolu ani isarraa akkuma sila jenne yeroo siin yaamne yoomiyyuu alfii jedhee barreesseeti kan barreeffama akkasii gaafa argitu maqaan isaa akkanatti gaafa dhahamu miira akkamitti dhagahama akka haadha tokkotti? Yoomiin dhugaa jechuuf yoomii jechuun ilma koo qofaa miti. Hiriyaa kootiis. Wantuma marara kooti anaaf jechuudha. Baay'ees walitti hin dhiyaanna akka haadhaa fi ilma qofa osoo hin ta'in. Ilma hangafaati miti? Ilma hangafaati. Baay'ee walitti hin dhiyaanna. Alistarraa kanaan ilma hangafaa yoomiyyuu jedhamu hin qabu. Baay'ee walitti hin dhiyaanna. Waan wal dhoksinus hin qabnu, waan na dhoksus hin qabu. Amalli isaatis amala naamusa qabu. Naamusummaa immoo waaqumatu namaa kennaa miiree tumtee yookiin loltee osoo hin ta'in uumamni isaatis waan nama simatu wayii qabaaf bakka kanaaf jaalala saniif ta'innaan jedha. Baay'ee natti tolaa baay'ee. Guyyaa teeppii bittee malee guyyaa biraa tumamtee bitta. Hin tumamtaa durii tumamaa tuma waan guddanneef. Tumamee hin beeku. Guyyaa lama akkas yaadadha bakka guyyaa san guyyaa tokko tokko jira. Kan biraa yaadadhu. Guyyaa lama sirriitti hin tuubu. Ishee hin dagatu. Ishee hin dagatu. Obboloota biroo qaba yoomiyyuu? Yoomiin obboleettii takka hin qabu. Obboleettii takka. Isaa isheen gara aartii kana isheen silan jaallattu jedheera gara maalii deemuu barbaadde isheen gara barnootaa. Isiin barnootumatti. Moo gara shubbisaa deemu. Barnootumatti. Barnoota qofa. Isiin fedhii kiyya sirriitti naa guutuuti. Egaa yoomiyyuun bara kanammoo akkuma sila jettee piroojektiin kee guddaanii fi waan ati gochuu barbaaddu albamii kee even yeroo gara intarviiwutti si waamnu mataasa homaa otoo hojiin hojjetiin maaliif na yaamtu albamii koo fixaan jira waan guddaarra hin jira jechaa turte mee waan waa'ee albamii kee nutti mee yoomiyyuu? Dhugaadha. Intarviiwii yeroo na waamtu iddoon kun anaaf amma gahaa hin jiru isin jedhee ture dhugaa dubbachuudhaaf. Homaa hin hojjenne jedhee yaada. Hojii baay'ee hojjechaa jirra. Hin baasne hojjechaa jirra garuu hin baasne. Albama piroojektii guddaa qabannee erga jalqabnee waggaa lama guuteera. Albama jennee erga jalqabnee. Qonnaa adda addaa gochaa turre biyyoota adda addaa deemaa Gujii, Booranaa akkas Arsii keessa deemaa kaalcharii irratti sirriitti xiyyeeffannee qo'annee. Yaa wanni baay'ee kan ajaa'ibu sirra. Walleewwan keeyyatama isteejii irratti dhiyeessitee hedduu isaanii gaafa laalu aadaawwan bakka adda addaa kan Gujii, Booranaa, Arsii, Wallaggaa hundaa taphattaa hundaa sirriitti beektaa akkaataa naannoo sanaatti jedhamu loqoda sana wajjiniin kan natti jedhamu hin qo'atta jechuudha. Qo'annaa addaa waan gaggeessitu qabdamoo waanuma gurri kee dhaga'uu sanarraa kaatee hojjetta. Hanga dandeenyuun qo'achuuf yaala. Uummanni keenya waan baay'ee qaba. Hin hojjetamne hin tuqamne jedhee yaada. Yeroo argitu yeroo taphatan Gujii amma deemnee turre yeroo baallisan wanna yeroo baqa sidiin qaba waan baay'ee yeroo argitu akkanumaan sagalee isaanii yeroo taphatan jechuudha waan baay'eedha. Nu ammoo qindeessitoota bira yeroo deemu sirbi sun eksperimentiidhaan waan hin hojjetamneef akka barbaadutti hojjeta. Akkuma san biitii Gujii yoo jedhee ishee ma beeku sana qofa hojjetu. Ishee ma beeku abbuush san dhagaa yookaan shawaa yeroo jedhu isa dura hojjetame famous ta'e isa san dhagaa. Garuu nuti yeroo hojjennu akkas hin hojjenne. Rukuttaasaa haala shubbisa isaa laalta. Yeroo shubbisan maal akkamitti akka shubbisaan yeroo dhufuu qaba. Amma biitii tokko yeroo hojjettu mee sirba tokko amma Gujii tokko isaaniif bantee
مي نوبانا جتشودندو أكنو ما انتبهنا نشوفا جتشودندو ماليف إساني فين دفو إكسبرمنتي عن متي كانو جتامي أكبر أكاتتي نامني لوكالي شو بيسوسنا متي كانو جتامي سانيف إكسبرمنت إسان هو جتشوك أبدا ديم ديمتي لوكاساني أكمل تاكا كاسن سو بيتي كاميرا تاكا وجتام إسان سرتي لالوك أبدا يو ديمولي وندندني نما بيسان في سن لالتي أما كرّيو ديمين بيكون غرو وش أكرّيو غرو كرّيو وان ديمته بيك تفكّا كرّيو دي كاتن سجلك زيس كتجدتو نمو أتو كرّيو فكّا غرو هيرياتو كوكابا هيريو تبايي كاب كودينا لي أتاتا سو أكمل تاكّة أكسنتي كيّر رتّة أكنا أسير ريسن سو أكمل تاكّة تبتن فيديو رتّة أمو نارجيتا فيديو أتاتا كان ورابمي كان دوريس كان أمّاس كان أمّاس يرولالتو إساني روجاني ألبما كان وجهتشو تاف تيكو يرو نرافو أتيجرا ونجيرو رتّي متي كان وجهني سو إكسبرمنتي دانو جهني وانباي كالتشري رتّي تبين ثاني وجهني سو موسيقى أمريكا كان أمّا كودن جهني مرتسي نيرا كودانا تو جنة مرتسي نيرا موسيقى كودان موسيقى كودان هم ميتي باودندا هم فولدرا كينيا كانتي انغا ميتي باودندا البومين كي نوتي موسيقى سا في نيرا غرو امو اكنو مانين غديستو نماتي كندندي سو موسيقى يوتي وان بروموشن راتي كانو جيتامو اكاميتي نما نما برا غودندا كان جدو امو نما برا تو جيتشو دقبا سو بروفيشنلي متاساقبا سو بروفيشنلي كولاب غوني هوجيتشو بربانا سو نما نوجين كولاب غوتشو برباد وجين اي بي سي برباد يا يرو تيم باسنا سو كون ان البوم ني كون نوفتيكو يرو باي نورافودتي اكسبيرمنت يادادا رتي هوجني سو انيلي اك أكبر برباد أبايي، سو نوجين نموتا كولاب غوتاني أو جتشو بربادن. تراكنا نفيرا غوتشار. إيجا تراكنا نوري يومي يوجين، ألبوميسا إبسيفتاني غربا باي إدينك إتاي بوري إفتان الدنيا غوتم باتريد أم برباد دكانا، ولين هو جتشو أف تراكنا فيدمان سينجرا سينجرا ورين داوتو تكينيا. الفين غرغارتا جرتا البوميسا كنرت حمام غرغارا اي ونما هنيكي يدندو لدو مساجر تنا ساداب بودو يرو كليبي فاين كيسا كنو جتنجرو وجيم فاشو بيستي وكين كيروغرافي دانو انغرغارتو جتو فا يا دكسي فا قبلو يروباي كولابوريشن هي هذا يروباي يروباي غافدين جرا او سيدي سكريني كنا باين جالتو ام جيتو تيكو أكمل لطوف ما أنا أكمل لطوف. أنت كفتة كفول رتبة. مالي باين جالتو كرو أمنو جنامتي. أيه. وادا نقلتي. أنا فسيتي وادا فسيتي. ألفيني. كليبي توكو كاني هات سا كيروغرافي أنا رتير ماتو فول رتبة باتي شو بستو يومي يولين تاني كليبي فريدة توكو مو ألبوم كيسا نكيسا كان إيجنو تاب. ما كأو تباستني ألبوم كيت. ما كأني سا كول. أطول مرتسي سنيف إتتيدا يارو بهون دقينا غرو ألبوم سرري توجد ديدا سو confidence كابا ألبومي كانان ماليف أكنو من ألبومي انكوني سينا أرتي أورمو كيستي وانغو داتو كفيدي فودن ناجتة يا جدي آمنا جدي آمنا أكا كييت سرري توجد ني ماليف سربا كودان هجد شوف أنا سال بارا كودن ميتي سيربا كودن توكولا جت أكانو ما نوجي توني دنديسا كرو سيرتي فيلي سيربا أفرطا ما أولو جنيجر أستي دوكيسة سيربا كودن جت توني سيربا ما كودن توف جت أمي توند إن أوكي أفرطا ما توج جت أمي كيسا فيلا تامي بست ستب جرام إسا أمة جنة إسا كلو إسا غاري إسا مني يا إذا نوتيسي ألبومي يوم يو أجيفتشو أف albumi yomiyu an amudaf ndum tikesan akako poftan jenna yero yotti nutiskan ni simbrange nyutana waye albumasa egan yomiyun albumi dan cinattoi karoratti fulduratti qab malo jichu barbada maliya da jirtamo akaki yettama balagize amti yaron ken eh kanu ken nyamo waqada duga namni bayin balagize ro jedamu wan وان بايا ساغرو واقعتو سيكينا دوغا يروكي جيتشودا
So yeroo keenyaamoo yeroon keenya kan hundi keenyadha yeroo keenyaamoo fayyadamuu qabna. Dhugaadha. Saniif nu ammoo amma albamii keenya finneerraa achiin itti aannee ammoo mana barumsaa guddaa tokko dhaabneerraa magaalaa Adaamaa kana keessatti. Okay. Mana barumsaa arrangement, muuziqaa arrangement. Okay, kan namni itti muuziqaa qindeessu. Yes, vokaaliidhaan. Stayiliiwwan adda addaadhaan amma nuti akka qopheessin EDM ta'uu danda'a, hip hopii ta'uu danda'a, driiliin ta'uu danda'a. Ijoolleen jeneraalii baay'eedhaan mana bahanidha jennee amannee. Anamma wallisaa ta'uu nan danda'a? In dandeessa. So of argachuudha. Dhufeen baradha jechuudha. Yes, of argachuudha. Ijoolleen Oromiyaa Art Institute keessatti muuxannoo qabna barsiisuudhaan. Ijoollee ciccimoo OBN irratti. Daddaraaruu irratti yoo argite tokko yes, amma back vocal nagochaa kan jiran ijoollee ciccimoodhaa baay'ee tokkoffaa kan bahe Suraafeel jedhama lammaffaa Koormaadha ijoollee ciccimoodha. So isaan yeroo argu dhiseen ture barsiisu garuu ijoolleen baay'een xiqqoo yoo gargaarreen. Yoo xiqqoo barsiifnee karaa agarsiifnee gargaarree. Waan baay'ee waan guddaa hojjechuu danda'u jennee ana qofaa miti. Hiriyoota keeyya wajjin taane ijoollee ciccimoo jiranii muuziqaa miizik arreenjimenti barsiisnaa vokaalii barsiisnaa istaayiliiwwan adda addaa irratti akka hojjetan steeji akkamitti parfoorma akka godhamu steeji parfoorma akka godhan so carraawwan adda addaa ni humnaa fi jennee. Yeroo baay'ee artistoonni baay'een steeji parfoormansii irratti hin komatamu hin amatamu namoonni hedduun immoo muuziqaa irraa karuma irraatti goru aartiin keenya kun namni calliseetuma itti goree kan ol ba'u kanaaf. Barnoota irratti otoo hundooftanii bakka guddaa geessuu jecha jirta. Yes, barnoota irratti waan salphaa ta'edha. Dogoggora xiqqoodhaan muuziqaa keessatti isteejii guddaa balleessuu dandeessa. Isa san namni tokko amma ijoollee kana yoo argite ijoolleen taalantii qabu garuu taalantii isaanii akkamitti baasuu danda'u kan jedhu isa karaa agarsiista malee wanni haaraa itti dabaltuun jiru. Namni baay'een ammoo kan dhabe isa kana. Nama karaa itti agarsiisu. Malee ijoolleen ciccimoo baay'ee qabna. Stage performance irratti kan godhan. So stage performance irratti studio akkamitti akka waraabamu ofii isaaniif ammoo produce akka godhan akka sagalee isaanii waraaban nama amma qindeessaa bira deemuun qabdu namni hunduu deemuun qabu qindeessaan qabnu xiqqoodha baay'ee miti. Ofii isaatiif hojjechuu danda'a namni tokko. So istaayilii ofii isaa argachuu danda'a. Yoo dadhabe saampilii isaa qabate. Kananaa tolchee deemuu danda'a. Isa san furuudhaaf mana barumsaa kana dhaabnee jirra magaalaa Adaamaa humna ibsaa karaarratti gamoo mincirraa darbii shanaffaa irratti argamna. Kottaatii baradhaa jedha. Egaanis. Sagaleen koo kuni yoo mana barumsaa yoomiyyuu fa'aa kan dhaqee vookaal maalree waan jedhan tokko jira san sana hojjedhee muuziqaa tokko qabadhee nan dhufa. Danda'ama. Hundumti keessan warri fedhii muuziqaa qabdan barachuu barbaadan ogummaa keessan barnootaan tumsuu warri barbaadan yoomiyyuu bira dhaqxanii akka barattan siniin jenna. Maalree yoomiyyuun har'ammoo akkasittiin dhufte akka wallisaa. Baay'ee jaallannuu fi kabajnu tokkotti akka nama wallisuun qindeessuun isan dhimne tokkotti salphaatti nu wallisuu dandeessa jennee yaadna waan ta'eef anii fi Alfiin waan sirraa dhaga'uu barbaadnu qabna muuziqaawwan muraasa isan nu dhageessisuudhaaf qophoofte. Hayyee muuziqaa kee ni dhageenya. Egaa daawwattoota keenya turtiin nuti artist yoomiyyuu Alfii. Akkasumas haadha isaa shubbiftuu baay'ee jaallatamtuu fi waggoota 20 darbe kana keessa aartii Oromoo keessa turte Alfii waliin taasifne kana fakkaata. Egaan gara muuziqaa yoomiyyuu nu dhageessisutti immoo deemne sagantaa keenya isaan xumurra jechuudha yoomiyyuudhaaf isteejii sii kennu jechuudha. Amilee dhaadhaan naasifadha. The stage is yours. Waltajjiin kan kee. Biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin geejjenna. Itiyoo Telekoom.
بانك روجي غمتا أوروميا بري هاران كان نغا كان جالالا في كان قدنا كسينير تواو أيانا غالي بانك روجي غمتا أوروميا Thank you, Yomi. Galatomi, by your performance, Bareda Ture, Galatoma, Egan Kabajam Tota, Dawato, Kenya, Turtinuti, Artisti, by a Jalatama, Lafa, Ulufa, Yomi Yufi, Harme Samo, Alfioli, Kanguya, Atasif, Nekanafakato, Angatumroko Pikenya, Tinolin, one Turtani, Galatoma, Ulfata, Sininjecha, Torban, Kesumabrak, about Sinif, Yachu, Afwada, Sinif Sena. Gemada show walin amas hojechu omishaf tajajila kesan beksifachu waribar badanimo karatora bilbil azalasini kenyun halonun jechu nualin hojetta akasumas yada kesan nukenna isinin jenna hanga torbanit numa torbaninu hatasisu nagat galatoma